Laakiin Rabbiin bakka ilmi hin jirre ilma biraa namaaf kaaha jette. Yeroo kana Sa'ad fuula guuree aare. Ilma? Haganatti fira taatanii moo? jetteen, jedheen. Eenyuun jedha? Haadha isaatiin jedha. San booda haati akkana jetteen, osoo argite, osoo argite mucaa akkamii akka ta'e, mucaa ajaa'ibaa, mucaa bareedu, mucaa amala qabu, yoo dubbatu ija keessa nama laalu, lafa laalee dubbatu, mucaa ajaa'ibaati jetteen. Beeytaa, ilma kiyya ka du'e san na yaadachiise jetteen. San booda mucaan isii kun baay'ee qinaatii wahii qabeen. Almuhim qinaatii isaa hin liqimse. San booda akkana jetteen, Inshaa Allah erga ati dhufte galgala affeerreeni, galgala sa'aatiin affeerree wajjin nyaannee wal barattaan jetteen. San booda, Aah, mucaa guyyaa 2 dura wal barattanii affeerree akkamitti mana seensistan osoo mucattiin daa'imni tun mana jirtu? Akkamitti nama yaani nama gariiba wayii, akkamitti nama hin beekamne tokko akkamitti mana seensistan jette. San booda haati isaa hin calliste. San booda haati isaa erga inni deeme gara kifilii isaa mucattii Fooziyaa jedhamtu, Fooziyaa, kottu jette. Deemiitii mana Sa'ad deemiitii Sa'adiin galgala si affeerree jirra, laaqana irratti koottu jetteen. Haati Ahmad baay'ee jaalattee ni jirti. Mucaa kana jechuun amala isaa, adaba isaa, yeroo baay'ee hakimillee fidee ni jira. Baay'ee amala isaa jaalattee ni jirti. San booda Fooziyaan fiidee dhayxee balbala ankokkaate. Yeroo balbala jalaa banu Sa'ad hin rifate. Akkoo waa ta'e jedhee hedduu rifate. San booda achirraa garagalee, haa, maaltu waa ta'e jedheen. San booda isiin akkana jetteen, akkoon galgala si barbaaddi, manatti akka dhuftu affeeramtee jirta jetteen. Ahaa, tole tole, nagaa qabdi miti? Ee, nagaa. San booda gara manaa hin galte. Yeroo isiin balbala bantee ol seenuuf taatu balbala dura jira. Eenyutu jira? Ahmad. Eessaa dhufte jedhe. Saatii magribaa kanaan eessaa dhufte? Fayyaayyuu qabda ati? Sa'aatii kanaan eessaa dhufta? Ati intala waggaa 10ti. Intalli waggaa 10 sa'aatii kanaan eessaa dhufti? jedhee itti ka'e. San booda akko jettee dubbachuuf taate, akko jetteen, yaani ittiin himin jetteen. In calliste. San booda butee mana ol seensiseen, sa'aatii kanaan ammaan booda ala baatee si ajjeesa jedheen. Almiin mana hin seentee daqiiqaa muraasa booda balballi hin daddaame. Dhaqee balbala wayita banu nama inni hin beeknetu balbala dura jira. San booda akkuun sagalee Sa'ad dhageettee, Ahmad, Sa'ad jechuun kana jetteen. Ahlan wa sahlan, faddal faddal, seenii taa'i jedhee teessiseen. Laakiin Ahmad garaa isaa keessatti aarii hedduu qaba. Maaliif keessummaan kalee kalima wal baratanii, yaan jechuun kalee wal hin baranne, laakiin yaan turanii jiran, jarri ji'a baay'ee gargaaree ni haakimiif jechuudha. Sila keessummaa kalee kalee safara keenya gale minaamin jedhee aare. Almuummin seenee hin taa'ee, san booda haasaa jalqaban. San booda haati Ahmad akkana jetteen Sa'adin, haa Sa'ad, mee waan kee nutti himi jetteen. Beeytaa jedheen, haati tiyya anaa daa'ima na jalaa duutee jedheen. Anaa daa'ima na jalaa duute haati tiyya. Laakiin abbaan kiyya fuudhuu dide. Ana immoo abbaa kiyya yeroo maraa fuudhii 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 jedhaan. Maaliif osoo inni fuudhe silaa ani obboleeyyan qabaa, obboleettii qabaa, silaa akkanatti kophaan ta'u jiruu tana irratti. Laakiin abbaan kiyya jaartii masaanuu irraa waan na sodaateef, yaan jaartii masaanuu yoo fuudhe akka ilma isiititti na ilaaltu jedhee waan sodaateef sababa saniin fuudhuu dhabee jedha. Tayyib, sababa saniin fuudhuu dhabee osoo hin fuudhin yeroo ani barumsa kiyya kutaa 2, kutaa 12 xumuru amrii ta'ee dhukkuba onnee waan qabuuf akkasitti du'e abbaan kiyya jedhee itti hime. Homaa miti. Abbaan keellee simaaf yaadeeti, akka ati yaani nagaan guddattu, akka ati hin cinqamneef laakiin jetteen. Homaa miti. Jiruun addunyaa akkana, inshaallah fuutee ijoollee hortee maali maali jetteen. San booda akkana jetteen. Sa'ad jetteen. Jedhee. Maan fuudhirree jetteen. Yeroo kana Sa'ad rifate. Gaafii layyatti jedhe wayiitu itti dhufe. San booda Ahmad akkana jedhe, ummaayyee, gaafii akkamii nama gaafattaati jedheen. Ati callisi jetteen. Osoo inni jiraachuu baate an du'ee jira. Osoo inni jiraachuu baate naa dhumatee jira. Kana beektaa jetteen. San booda Sa'aditti garagaltee, Sa'ad, maaf hin fuudhinii jetteen. Beektaa ummaayyee, intala gaarii, intala bareedan arganne maalii jejjedhee yaani sassaafate. San booda ammallee deebitee haati Ahmad akkana jetteen. Sa'ad, Ati nama gaariidha. Nama ajaa'ibaati. Namni akka keetii addunyaa tana irratti hin jiru. Adaba qabda. Nama kabajja. Kanaafuu intala tiyya Fooziyaa sii kennee jira. Didullee hin dandeettu. Si jaaladhee jira, onnee si kaadhee jira, intala tiyya sii kennee jira jetteen. San booda Ahmad akkam jedhe, mucattiin daa'ima naam jedhe. Haa guddattu, hin guddatti. Daa'ima taateen haftu, hin guddatti. Kanaafuu isaa kennee jira jetteen. Yeroo kana Sa'adiin haa maal jetta jetteen. Sa'ad hirrifatee garaa isaa keessatti ammoo akkana jedha. Abbeeraan kiyya achii intala isaa naa kennuudhaaf kitti na ari'a. Silaan bakka deemutti namni fuudhi fuudhi maanaan jedha. Yaa Rabbi kiyyaan akka uummataa sila dhiirri ana malee hin jiru addunyaa tana irra jedha keessa isaa keessatti. Laakiin deebisuu wallaalee jedha. San booda Ahmad abboo haati tiyya siin taphatti humaa wanni ati rifattu wayiitu hin jiru hin yaaddein. San booda deebitee haati Ahmad akkana jette ani hin taphadhu. Dhugama siin jedha intala tiyya Fooziyaa sii kennee jira jette. San booda waan akkoon namaa kennite hin didan jedhee seeqate. Yeroo kana Sa'ad laakiin onnee isaa keessatti waan kana hin barbaadu. Waan kana gochuu hin barbaadu. Laakiin isiin manguddoodha, dhukkubsattuudha, yani onnee isii cabsuu hin barbaanne. Akkas jedhee callise. Waadaadha jetteen. Haganumatti haasawa gara biraatitti deemanii haasa'an. San booda ilmi isii Ahmad guyyaa 2 hin taa'e. Guyyaa 2 erga taa'e booda gara hojii deebi'a jedhee haadha isaa mataa dhungatee bira gara hojiititti deebi'e. Gara hojiititti deebi'ee waggaan 1 dabree waggaan 2 dabree Fooziyaan intala waggaa 13 taate. San booda gaaf tokko Fooziyaan mana Sa'ad fiigaa dhufte. Balbala dhadhoofte. Sa'ad jalaa bane. Maal taate? Fuulli isii hin jiru. Rifattee jirti. Maal taate? Akkoo, akkoo, akkoo jetti. San booda waytuma san balbala cufee isii duuka wajjiin deema. Yeroo deeman akkoon khalaas yani du'uuf ta'aa jirti. Yani khalaas hafuu xiqqotu keessaa hafe. San booda Sa'adiin harka qabdee intalli tiyya amaanaa sitti kennadhee jira. Intalli tiyya amaanaa sitti kennadhee jira jetteen. Sa'ad ishi, ishi jedha. Humaa dubbachuu hin dandeenye. San booda ilma kiyyan naa bilbilaa jette. In bilbila. Hello, salaamu alaikum. Intalli tiyya amaanaadhaa Sa'aditti kennadhee jira jetteen. Maal taate maayyee jedheen. San booda silkii hin cufti haati. San booda daqiiqaa muraasa booda akkoon tun hin duute. Akkoon tun hin duute. Yeroma san itti deebisanii bilbilanii Ahmaditti haati tee duutee jirti jedhanii. Waytuma san Ahmad hin dhufe. Naan galgala dhufe guyyaa ka'ee galgala hin dhufe. Galgala dhufee guyyaa 3 taaziyaa godhanii san booda namni hudduu addaan hin galee yeroo kana aka Ahmad akkana jedhe Sa'adiin ani silaa Fooziyaa fuudhee deema laakiin haati tiyya nama tokko yoo jaalatte jaalattee jirti. Ani haadha tiyya wayta jirtu baay'ee itti ka'ee baay'ee cinqeeni laakiin waadaa isii yani amaanaa isii si kennatte ammoo amaanaadha atummaan guddisi yoo qarqaarsa barbaadde na gaafadhu laakiin jedheen intalli daa'ima akka haati tiyya sii kennite hin beeka laakiin intalli tun daa'ima waggaa 13 qofa barumsa isii barattee haa xumurtu san booda yoo wal fuutanillee wal fuutanii waliin jiraattan kana jiruu fuulduraatu murteessa laakiin ammaaf si bira haa teettu jedheen. Sa'ad balaa mataa isaa irratti bu'e kana waan godhu hin beeku. Yaani khalaas itti zoore. Dubbachuuf akka dubbatu wallaale. Yoo garagalee Fooziyaa laalu Fooziyaan erga boo'uu jalqabde guyyaa 4 moo 5. Dhimma bootti guyyaa mara. San booda Ahmed meeshaa isaa guuratee tare. Taree achi deeme. San booda mana isaatitti yeroo galu hiriyoonni isaa dhufanii balbala dhadhahanii ol seenanii Rabbi isaa sabbarsiisu haati tee akka duute dhageennee jirra maali jedhanii yaani hiriyoonni isaa sabbarsiisuuni jalqaban. Amma as haa deebinu gara Sa'adii fi Fooziyaatti. San booda Sa'ad mana isaanii meeshaa jijjiru gugguuree Fooziyaallee meeshaa isii ka barumsaa shaanxaa maalii hunda walitti qabee isiin ammoo bakkuma teettu sanii sochootuu hin bootti. Fuudhee kana hunda makiinaa keessa kaahee san booda itti ol seenee Fooziyaa koottu hin deemna jedheen. Homaan dubbanne booyaatuma kaatee abaayaa ofii godhattee duuka baatee gara mana isaa. Wajjin deeman. Shaanxaa meeshaa hunda manatti ol seensisee inni, isin ammoo makiinama keessa teettee bootti. Shaanxaa hunda erga ol galche booda isin makiinaadhaa bu'aan jirtu. San booda makiinaa balbala banee, "Fooziyaa, koottu ol seenii," jedheen. "Homaa mitii, koottu ol seenii," jedheen. San booda Fooziyaan kaatee gara manaa ol seente. Inni makiinaa cufee balbala alaa dhaabatee, "Yaa Rabbii kiyya, waanuma akkamii natti ergite? Warra erga wal bareen hin turre asii abbeeraan kiyya fuutu malee naan jedha intala isaa maraattu sana. Laakiin intala hin beeyne akkoon tun narratti gatte. Yaa Rabbii kiyya, akkam godha? Anaa fi intalli waggaa 13 mana tokko keessa galle. Yaa Rabbii kiyya, akkam godha?" jedhe. San booda ol seenee balbala manaa cufee daraja irra taa'ee hiriyaa isaa wahiititti dawwale. Khaalid jedhama. "Haaloo Khaalid, salaamu alaikum." "Waalaikum salaam. Maal taatee, sagaleen kee sirrii hin jiru?" jedheen Khaalid. San booda, "Maal akka jedhee sitti himu, eessaa akka jalqabu hin beeku," jedheen. "San booda natti himi," jedheen. San booda taarika isaa hundaa itti hime. Waan ta'e hundaa jechuudha. Yeroo kana Khaalid hin kolfe, akka ajaa'ibaatitti kolfe. "Ani akka ati furmaata naa kennituuf hiriyyaa kiyya jedhee sitti hime, ati ammoo hin kolfita?" jedheeni silkii itti cufe. Khaalid akkana jedhe: "Hiriyyaan kiyya rakkoo dhugaa keessa jira. Ani akkuma duraanii taphatanaaf fakkaata," jedhee deebisee dawwalee. San booda deebisee dawwalee fi, "Haloo, adaa dhugamaan jedhaa jirta? Yaani dhugama cinqaa wayii keessa jirta? Tole, furmaanni na bira jira," jedheen. "Silaafuu ati wayita rakkatti natti dawwalta malee wayita kaan natti hin bilbilu, beeki," jedheen. "Waddaadhu, salaati. Yaa Rabbii kiyya, intala mana kiyya seente tana intala barakaa godhe, intala rakkoo hin finne, rakkoo natti hin taane, anallee rakkoorraa na fageessi, yaani jiruu gaarii na jiraachise. Haga isin bakka geettee geettutti, bakka geettutti, yaani guddattee haga sadarkaa geettutti, yaa Rabbii kiyya, anaaf isii walirraa nu eege jedhe jedhiiti du'aayii godhadhu," jedhe. San booda ol seenee waddaatee salaatee Rabbitti harka ol qabatee du'aayii godhate. Yeroo kana onneen isaa ragaa isa jette, yaani gammachuu wayiitu dhagahame. Gaddi sun marti irraa ka'e du'aayii kana godhannaa. San booda Fooziyaan kaatee isaa salaatu argitee, erga haga inni ka'ee gara kifilii seenu eedee kaatee waddaattee salaatte isiinillee. San booda Rabbitti harka ol qabattee kadhatte. San booda deebitee gara wambarii wayiitu jira, achirra teettee boo'icha isaa, boo'icha ofiititti deebite. San booda isaa bira deemee maal akka jedheeni akkamitti wajjin haasa'u hin beeku. Jiruu isaa keessatti dubartii wajjin haasa'ee hin beeku, walitti dhiyaatee hin beeku. San booda akkana jedheen: "Rabbitu fudhate. Rabbiin erga fudhate ammoo humaa wanni ati gootu wahiitu hin jiru. Kanaafuu obsii, sabbari. Insha Allah bor algaallee sii bitaa, xaawulaallee, wambarii keetti haxannaatu keetti qo'atu, waan barbaachisu hunda barreessiitti na kaa'e sii bitaa. Bor ammoo mana barumsa keetiillee anas si fida," jedheen. Humaa hin deebisne. "San booda kifilii san argitaa? Dhaqiitii achi bulte," jedheen. "An ammoo as bula," jedheen. Soofaa kana irra kaatee achi seente. Xiqqoo taa'ee, "Waan nyaanne ani," jedhe. San booda ala bahee nyaata bitee fidee kenneef. Nyaachuu didde. Biruma kaahee, yaani lafuma bira kaahee, balbala cufee ka ofii nyaatee ofirraa rafe. Ganama subii hin ka'e. Ganama subii ka'ee wayita laaluun isiin akkasumatti teettee bootti. Raftee kaatee bootti. Wanni inni beeku tokko hin jiru. Mucattiin tun ofiillee maraattee anallee maraachaa jirta. Intalli tun sababa natti ta'uuf deemaa jirti. Hin nyaanne, hin dhuyne, bakkuma kalee ani itti dhiisetti jirti. San booda fuula guuree, "Fooziyaa, maal taate? Fayyaa qabdaa? Fayyaa qabdaa?" Isiin humaan dubbattu, booyuu malee. "Xayyib, maan nyaatin? Ishii ka'ee barumsa deema." Humaa deebiin hin jiru. "Tole, ishee akkuma feete ta'e," jedheenii gadi ba'e. Yeroo baay'ee buskuta wayii wayita isiin bitattu argeen suuqii sana dhaqee buskuta san bitee fi keekii adda addaa, asiira adda addaa bitee, "Tole, yoo nyaanni kun si dabbare kana nyaadhu, kun kakaleeti, kana nyaadhu," jedheenii, "Yeroo barbaaddetti manni akka keetiitiif waan feete kushiinaallee deemtee nyaachuu hin dandeetta, ani gara hojii kiyyaa deema," jedhee gara hojii isaa deeme. Gara hojii isaatitti deemee hiriyaa isaa kanatti dawwale, Khaaliditti. "Bar Fooziyaan akkana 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 na goote," jedhee waan nyaachuu diddee kana hunda itti hime. San booda, "Waan duraanii kaasanii beeytaa?" jedheen. "Gaafa anaa sihi abbeeraa keetii fi intala abbeeraa keetii taanee daawwii Bakka wahii deemne san yaadattaa jedheen. Ee hin yaadadha jedheen. Makiinaa osoo oofaa jiru jedheen. Eenyutu hima? Sa'adtu hima. Osoo ani makiinaa oofaa jiru wayita ispookii maal jedhaniin kana. Almuhim guzaazaa wayita laalu isiin duuba teettee akkana na godhattee arraba na baaftu rifadhee makiinaa kanarraa dabarsee oole. Ani garuu si argee jira. San booda abbeeraan kiyya maal taatee naan jennaan abboo dadhabbii wahiitu na jira jedheen. San booda anatu oofa jedhee bakka abbeeraa kiyyaa taa'ee amaamaadhaan fuula kiyya maradhee taa'e. San booda hin baane, erga baane booda hin teennee hin afannee abbeeraan kiyya intala tiyya haadha hin qabdu isin abbeeraa kiyya fi intalli isaa hin jirtu. San booda abbeeraan kiyya ani bishaan wudu'aa soqadhaa jedhee nu biraa deeme. Intalli isaa tun ammoo ciistee akkanatti akkana ciistee na laaltee na seeqatte na kolfite. San booda abbeeraan kiyya akkan naan jedhe ani fuula guurraan maal taate maa fuula guurta yeroo laalu intalli isaa isa laaltee itti kolfaa jirti. San booda ahaa waan isiin si kolfituuf fuula guurte jedhee bishaan soqachuu tare. San booda wayita inni taa'u adda isaa hiriyyaan isaa kunillee hin jira. San booda hiriyyaan isaa akkana jedhee intalli tun si dhiisuun hedduu hin fuutaa hin fuudha inni ammoo hin marattuu tana himan fuune jedha. San booda hiriyyaan isaa akka inni sodaataa ta'e hin beeka akkana jedhee abboo ani bishaan wudu'aa soqachuuf deemaa jedhee ol ka'e. Yeroo kana araba adda kee deemtaa jedhee itti rarra'ee waliin deema bishaan wudu'aa soqachuuf. Guyyaa kana yaadattaa miti jedhee ani mucattii san dhima hin fuune jedheen. Yeroo kana Khaalid akkana jedhe tole hin fuudhu jette amma Fooziyaa sii dhufte akkam gootaa jedheen. Duraanillee yaadattaa jee ani intala xiqqoo toofiitii yaa guddisee fuudhu barbaade jettee wayita haasoftu san yaadattaa jedheen. Rabbiin du'aa isan si awwaachuun oolu jedheen. Abbootiin obboleettiitii Fooziyaan obboleettiitii akkana hin jedhin jedheeni silkii itti cufe jechuudha. San booda hojii isaa geessee gara manaatitti deebi'e. Yeroo gara manaatitti deebi'u akkana jedhe. Fooziyaa itti ol seenee wayita laalu buskuuta inni bite sanniin nyaattee jirti. San booda barumsa kee inshaallah yoo rabbi jedhe bor hin deemta jedheen. Tole jetteen sagalee xiqqeessite jechuudha. San booda guyyaan itti aanu hin ga'ee uffata uffattee subii ofii salaattee daftaraa ofii qabattee balbala irra teette. San booda fuudheenii mana barumsaa fideen. Mana barumsaa fideenii yeroo mana barumsaatii sa'aatiin galiinsaa gahee dhaqee inni fuudhuudhaaf ta'u isiin mana barumsaa hin jirtu maal taate jedhee gaafate. Baatee jirti gara isiin deemte hin beeynu jedhe. Yeroo kana makiinaan an dafee gara manaa gale. Yeroo galu balbala dura dhaabattee aduun itti oo'ee fite balbala dura dhaabataa jirti. Anan mana barumsaa si fide anas si galchuu qaba maaliif galtee jedheen. Hima calliste. Maal taatee jedheen. Mana barumsaa keessatti jettee calliste. Mana barumsaa keessatti maaltu uumame jedheen. Mana barumsaa keessatti maaltu uumame siin jedhaa jira jedheen. San booda hiriyyoonni tiyya wayita ati fiddee achi nageessitu arganii in heerumti jedhanii na lakkafan. Kanaaf miilaan gale osoo sin eegin jetteen. Tole maqaa isaanii na himta boritti agarsiisa jedheen. Yeroo kana maal goota jetteen. Yaandas jedheeni maal goota jetteen borsitti agarsiisa jedheen. San booda guyyaa itti aanu mana barumsaa yeroo fiduun direkteera bira fidee itti himu jedheen maqaa ijoollee si jeete sanniin maqaa ijoollee waan sin jette mara isaanii itti himte. Direkteerri waan ta'een ijoollee maraas farramsiistee ammaan booda karaa isiin baate akka hin baane. Ammallee gola keessatti deemaati barattoota hunda duratti dhiifama gaafadha jetteen. Deemanii mana barumsa kutaa keessatti barattoota hunda duratti dhiifama gaafataniini hedduu das jedhee Fooziyaan. San booda yeroon galiinsaa hin ga'e sa'ad dhufee wayita isii fuudhus nashaaxa ajaa'ibaa qabdi. Har'a gammachuu qabda maal taate jedheen. Bar akkana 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 ati ka direkteera himte direkteera akkana akkana goote santu dasna jedhee jetteen. Das nama jedha. Akkas taanaan bareeda. Ammaan booda ani obboleessa keeti nama waa si godhe nama waa siin jedhe anatti himi hin agarta waan an godhuun. Kanaafuu na himuu qabda tolee jedheen. Ishi jetteen. San booda erga gammachuu akkanaa qabaatte maal si haabitu maal nyaachuu barbaadda maal dhuguu barbaadda akkana akkana jetteeni. San booda deemanii bakka nyaataa waan nyaataa bitee fi fidee wajjin galanii nyaatan jechuudha. Achitti ammoo Obboleessi isii Ahmad jechuudha. Ahmad hiriyoota isaa wajjin taa'ee haasaa wayita mara. Viidiyoon dheeratee jira. Ahmad yeroo mara hiriyoota isaa wajjin taa'ee haasaa waa'ee Fooziyaa tana. San booda hiriyoota isaa keessaa tokko akkana jedheen. Maaliif of biratti waamteenii haga wayita mara waan isii kaastee mataa nu jeetu, haga wayita mara kaastee mucaa san shakkitu, maaliif waamteenii of bira hin teessisnee jedheen. Hiriyoota isaa keessaa tokkotu akkas jedhan. Yaadni kunillee bareeda, itti ilaalla jedheen. Maal akka inni itti ilaale kutaa sadaffaatitti wajjin ilaalla. Viidiyoo itti aanuun, kutaa itti aanuun haga walitti deebinutti nagaan naaf ta'e.